Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa magaalaa Atilaantaa jiraatan maraaf. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa hagayya 12 bara 2023 waaree booda sa'aatii 3 irraa jalqabuun sagantaa tumsoo OMN qopheessanii jiru. Deeggarsa miidiyaa uummataa OMN kanarratti uummanni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa fi naannoo ishii jiraatu hunduu affeeramtanii jirtu. Keessumoonni sagantaa kanarratti argaman Piroofeesar Muhammad Hassan, Dr. Bayaana Sobaam, Amaanta Shiteefi Daayirektara Olaanaa OMN Dajanee Guutamaati. Teessoon Dabaltirii Baayyintan Hoteel 4156 Laavistaa Rood Raakar Joorjiyaa. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. Waltaanee waliif haa taanu miidiyaa qabnu haa jabeeffannu. Koree qindeessituu sagantichaan Joorjiyaa USM. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduuwwan ijoo guyyaa kanaaf qabanne isinitti himna. Ani Wabii Xilaahuun. Barsiisaa fi hayyuun amantaa Islaamaa Ustaaz Naazir Hamzaa Oromoon galma qabsoo isaa ga'uuf wal cabsuu irraa gara diina cabsuutti xiyyeeffachuu qabaa jedhan. Ustaaz Naazir Hamzaa kana kan jedhan turtii Oromiyaa Miidiyaa Network wajjin taasisaniin yoo ta'u, wal jala yaa'uun wal dhaggeeffachuun, walii hoogganamuu fi beektotaan qajeelfamuun, akkasuma haqa uummataa karaa haqaa qofaan falmuun galma qabsoo saba Oromoo geessaa jedhan. Uummanni Oromoo uummata guddaa gaanfa Afrikaa qubatee jiru ta'uu kan heeran Ustaaz Naazir Hamzaa uummata guddaa kanaaf gabrummaa osoo hin taane bilisummaaf walabummaatu malaaf jechuun dubbatan. Oromummaa fi sabboonummaan Oromoo har'a lalistee as geessetuun aarsaa qabsaa'onni kaffalaniin ta'uu himanii Oromummaan qabeenya guddaa walitti qabnu ta'uu hubachuun barbaachisaadha jedhan. Amantoonni Ortodoksii Tawaayidoo kutaa lallaba Jimmaatti argaman barsiisaa aadaa fi afaan keenya beekuun barachuu barbaannaa jedhan. Manni Kiristaanaa Ortodoksii Tawaayidoo Itoophiyaa kutaa lallaba Jimmaatti Abuna Istifaanos ramadamuu hordofuun kutaan lallabichaa mallattoo mormii hordoftoota amantichaa aanota godina Jimmaa jalatti argaman irraa sassaabee jira. Hordoftoonni amantichaa manneen amantaa aanota akka Jimmaa, Limmuu, Saqqaa, Gibee, Gommaa, Beenjaa, Qarsaa, Beddellee, Makoo, Limmuu Qossaa fi kanneen biroo keessatti argaman kumaatamaan lakkaa'aman abbaa aadaa fi afaan keenya beekuu barbaanna jechuun mallatteessanii jiru. Kutaan lallabaa godina Jimmaa guca fedhii uummataa ibsu kanaan hordoftoonni amantichaa paapaasii afaan uummatichaatiin barsiisuuf eebbisoo akka barbaadan ibsee jira. Garee waraana bilisummaa Oromoo hin taane garuu ammoo maqaa waraana bilisummaa Oromootiin bobba'ee jiruun Oromiyaa bakkoota garaagaraatti namoonni nagaa ukkaanfamuun maallaqa kaffaluun akka ba'an taasifamaa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Gidda Ayyaanaa iddoo addaa gabaa jimaataa jedhamutti guyyaa lama dura jechuun adoolessa 29 bara 2023 konkolaachistootaa fi namoota biroo ukkaamsuun fudhachuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki maddeen garasiirraa odeeffateera. Naannicha keessa waraanni garee Faqqadaa Abdiisaan hoogganaman bal'inaan socho'aa akka jiran himuun irra deddeebiin namoota nagaa ukkaamsuun maallaqa hanga barbaadan fudhatanii gadi lakkisaa jiru jedhame. Miidiyaan Ameerikaa guddaan Washingtan Post jedhamu qorannoo garee Faqqadaa Abdiisaan durfamu kanarratti taasisaa tureen bara kana baatii caamsaa keessa bu'aa qorannoo isaa yoo ifoomsu Faqqadaa Abdiisaa saboota Oromoo fi Amaaraa gidduutti wal-dhabdeen akka uumamuuf sababa ta'eera jechuun waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee mootummaa Itoophiyaatiif basaasaa kan ture garlameedha jedhe. Godina Harargee Bahaa magaalaa Wadaayiif naannawa isheetti waraanni mootummaa uummata nagaa dararuu fi mana hidhaatti guuraa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Waraanni kunneen uummata nagaa magaalaa keessaa guuree ukkaamsuu fi reebicha hamaa irratti geessisaa jiraachuu odeeffannoon OMN dhaqqabe ni addeessa. Guyyoota lamaan kanneen keessatti qonnaan bultoota baadiyyaa Wadaayii akka tokko malee daballoonni aanaa fi humnoonni mootummaa waliin ta'uun namoota baay'ee ukkaamsaa jiraachuu himan. Akkuma namni gadi baheen nama dhaabsisuu fi mana manatti dhufuun abaa'oo waboo qabata jedhuun uummata cunqursaa jiru jedhan. Baqattoonni Itoophiyaa Saawud Arabiyaa keessa jiraataa turan mana hidhaa Shuumees Jiddaa jedhamu keessatti dararamaa jiraachuun dhagaame. Mana hidhaa Shuumees Jiddaa keessa baqattoonni Itoophiyaa 30,000 ol ta'an jiraachuu odeessi achirraa dhufe ni mul'isa. Baqattoota kanneen keessaa irra caalaan isaanii Oromoo akka ta'an mana hidhaa Shuumees Jiddaa keessa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Sababa adda addaatiin baqattoonni Oromoo biyya isaaniirraa dhiibamanii bahan ammas mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti dararamaa jirraa jedhaniiru.
Yuniversiitiin Arbaa Minch ragaa barnootaa sobaa ilaalchisuun ibsa baase. Ibsa isaa kanaan namoota ragaa barnoota sobaa baafachuun dhaabbilee garaa garaa kan akka Itiyoo Telekoomii fi baankota keessa hojjechaa jiru jedhe maqaan adda baasee maxxansee jira. Yuniversiitichi hojiiwwan akkasii itti gaafatamummaa hin qabne kan hin jajjabeessinee fi uummanniif mootummaan lammiilee ogummaa hin qabne akkasumas itti gaafatamummaa hin qabneen miidhaaf akka hin saaxilamne dhaameera. Ibsa yuunivarsiitiin Arbaa Minch baasee hordofee namoonni adda addaa ibsicha deeggaruu yuunivarsiitiiwwan biroos muuxannoo kana fudhachuun namoota ragaa barnoota sobaan hojiirratti bobba'an jiran saaxiluu akka qabu gaafataa jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki oduuwwan ijoo yeroo kanaaf qabanne kana fakkaatu qophiiwwan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki hafan waliin turtii gaarii qabadha.